Wanni isin gargaaru akka dargaggeessa tokkotti wanni isin gargaaru. Ispoortiin kanuma hawaasaati. Qaama mootummaatti hawaasummaa jabaa ta'an isaan dirqama achitti hidhamanii qabannee lammiileen asirratti toora 12 taphachuu Fuulduratti akkam maal Oromiyaa liigii illee taphannee jira. Harargee illee taphannee deemnee jira. Ammallee abdii bitanii kilaboonni seenee Mee dargaggoota akka keessanitti Dargaggoonni yaa waa hunda keessaa illee dargaggeessa jechuun biyyi tokko dargaggeessa malee hin jiru. Ispoortiinis jaalala. Akkasii namni ደግሞ ispoortiin haala adda addaa taphachaa jira. Hawaasa illee walitti dhufanii maayidaa kana tolchuun maallaqa miti. Kanaaf kaayyoollee ni qaba. Keessumaa namni jira. Turistii akkuma yaadnee jira. Inni rabbi jira inshaa Allah ni tolcha. Namni eenyus hin jiru. Isaanitti Maaliif Oromoo? ይህንን ብቻ ነው። Sochii kubbaa kanaa kan eegalee yeroo dheeraa jaalatti kubbaa kanaan keessa turte. Naa wanni gasiidoo yeroo ammaa kanatti takkaa kubbaa waan gammachuu guddaa Kilabii kamtu hin beekamu? Kilabii yaa duraan beetee waa'ee kubbaa kanaa beeku kubbaa magaalaa kana kubbaa kana guddisuu jecha yaadee abbootii gama illee mariidhaan gama kubbaa kanaa seennee gara dhiyeessii kana seennee kilaba uumnee Hiriyaa Pirimeer Liig kilaba jedhamu tiimii Abbootiin qabeenyaa abbootiin qabeenyaa baay'ee baay'ee isaan galateeffannaa waan gaarii gargaaraa akka yeroo ammaa godhamaa jiru kanas kana dura godhamee baay'ee jijjiirama guddaatu dhufa ture baay'ee galateeffannaa. Gama isaaniitiin baay'ee jireenya mara waan jiru ture amma abbootiin qabeenyaa waan godhaa jiran irraa isaanitti illee mooraalii fi kunuunsummaa jira garuu daran kana daran akka dalaganii jaalamu. Ispoortiin kun akka jabaatuuf dirqama ijoolleetii taphattoota lamaan dhaabbatanii gargaarsaan maaliidhaan hunda inni jiraan digaafii godhaa kennaa godhaa nama gargaaru ijoollee gargaaru akka godhan yaada guddaan. Itti fufi, itti fufi. Akkami jalqabdanii akkamitti as geessanii duwwaa? Garee kubbaa miilaa Abdii Farruu jedhama. Daldalaati. Sochii ispoortii kana akkamitti seentanii? Sochii ispoortii akkuma argitan kanatti haala bareedaadhaan itti ho'uu jira. Karaa duraanis investii maallaquma keenya baasnee garuu kana keessatti kominikeeshinii ispoortiidha. Kana gaheen isaa gaasuma dhufee dirree kana uwwisuuf yoo taate malee deeggarsa kabiraa isaa irraa hin agarra. Maallaqaa fi uffata illee gaafannee ture. Abbootuma qabeenyaatiin maallaquma keenyaan baasnee jechuudha isa bakka. Mee dargaggoonni akkamitti as geessu ispoortii? Dargaggoonni kaa'uun amma akkuma agartan kanatti.